Ayyuu kormeentala dhugaa rabbiin aftaatee jirta amma. Mana dhaqanii ayyuu dubbii barbaacha. Anga ati sarraatanyaa ayyuuti barri irratti rukutanii mana saayidoo barbaannee jedhanii gaafa barri rukutanii isheen gadi baate achi maal jedhanii gaafatu ati hojjattuu mana isaaniiti ati hojjattuu Sumayyaati fi Saayidooti jedhanii gaafatan jechuudha. Barri rukutanii barri mana ishee rukutanii ati hojjattuu Saayidooti fi Sumayyaati jedhanii gaafatan. Kanaaf asitti eenyutu balleessaa qaba? Mee viidiyoo kana dhaggeeffadhaa. Assalaamu alaykum. Nagaami. Fayyuma. Nagaa ne badhaasaan jaama. Harara direera irraa hin dhufe. Manni Saayidoo tokko asuma mee qajeelchaniitu dhufe asinaan jaanii. Asi. Maaltu jiru ni beekta dhiyoo tana yeroo Saayidoon direedawaa turetti ati gina hojjettu isaaniiti maali sin beeyne? Asuma mee manni Saayidoo? Rakkoon hin jiru isaan qunnamuu barbaade wanti inni barbaadeef yeroo dabaree direedawaa ka ture wajji turre beeyte achi ati gina sin bee hojjettu Sumayyaa takka moo eenyu? Gina isaa silaan qunnamee dasna jaa ture yoo manni isaas ta'e gina hojjechuu Sumayyaa isaanii takka moo barra yeroo dabare dhageessani miti viidiyoo mana dhaqee jechuudha. Ofuma isaatii mana deeme barri irratti rukuteet mana Saayidoo namni natti agarsiiseen dhufee ati hojjattuu isaaniiti jedha irra deddeebi'ee sanuu jechuudha. Ati hojjattuu isaaniiti Saayidoo dhimmaaf hin barbaade sababbiin ani barbaade fi yeroo Saayidoon Baardaar deemetti intala bareedduu takka fuudha jedhee yaada kaasee ture. Intala san immoo wanti hundi hin xumuramne waan ta'eef wanta hafeetu jira waan ta'eef wanta san akka xumuruuf jedhee akka nama ayyuu hin beekne mana dhaqee haala kanaan gaafate. Isheenis lakki eeyyee ani hojjattuu isaaniin ture yeroo isaanii yeman turanittuu jette yeroo isaanii yeman turanittuu achi isaan tajaajilaa ture. Ana wanna baay'ee jaalataniif hojii koo wanta baay'ee jaalataniif isaanis na fidanii gara Itoophiyaa na fidanii dhufan malee eeyyeen ani hojjattuu isaanii ture jetteeti kan isheen deebiste. Fardii dhimma jabaa tokko harkaan wal qabna ture. Sana zoonaan xumurin kute. Anilleen dilaan halee fidheen gadda dhufee as keessa deddeemee mana isaa barbaadu jira. Halee dhufee beeyte direeroo irraa dhufe as magaalaa sin beeku dhimmi waan fardii ta'eef waan hedduu barbaachisaa ta'eef waan naaf innis irra dhibba olii galleef hin dhufe akkasii nama gaggaafadhee mana qajeelchanatti hojjechuu taanaan rakkoon qabu. Rakkoon qaban waggaa baay'ee waliin jiraadhe. Sumayyaa sanfa. Akkatti yaadu. Ishii Yemen gaafa jiran waggaa meeqa waliin jiraanne gaafa Itoophiyaatti dhufan na fidanii dhufan. Akkas yeroo dheeraa hojii turte jechuudha. Nama gaariidha. Sumayyaa faa miskiina. Waan jiru. Ka Sumayyaa faa miskiina ani baay'ee Sumayyaa jaaladha. Ati immoo wanna jiru hundumayyuu natti himiiti yeroo isaan galanii yookiin immoo yeroo isaan gara manaa deebi'anii itti siifimaa rakkoon qabu anis hojjattuu isaanii yoo ta'eyyuu akka faamiliitti walitti dhiyaanna jetteeti ka dhumarra kan namicha kana akka inni ofitti amanamummaa fudhatu yookiin immoo akka inni wanta hunda dubbatu kan taasiste ayyuu kwaanchi baxam jagnaan ashwaqqa. Baay'ee intala cimtuu jechuun kan akka keetii kan mirga ofiidhaa ofiin kabachiisu sii bakka. Dhufanii barri sirratti rukutanii ofumaa intala maraattuu sasiin jedhanii ofumaa quba sitti qabanii gaafa ati kana irratti raawwattu dhugaa baay'ee tokkoon itti gammadan. Indoom itti xiqqaataa kun itti xiqqaata. Gurbaan barri rukutee manaasi baasee hojjattuu Sumayyaa fi hojjattuu manaa kan Saayidoo siin jedhe kana namicha akkana siin jedhe kana adabbiin akkanaa hindoom itti xiqqaata. Maal goote seetanayyuun ol fuutee fincaan mataa irratti gadi naqxe.
fincaanii miti kana sila surree irraa baasanii jechuudha ol galchanii surree irraa baasanii qullaasaa ala gadi baasanii qullaasaa barri duratti barri itti cufte ol deebi'u tureyyuu ayyuu akkas tureyyuu sila adabbisaa jechuudha inni sirratti qoose miti hojjettuu manaa siin jedhe miti sijjeese koo hojjettuu manaa Sumayyaa keessattuu hojjettuu manaa Sumayyaa siin jedhe man wallahi hay maal taate mucaa ni maraachuu laati ayyuu itti xiqqaatayyu kun gurbaan mabarrii sirratti rukutee hojjettuu manaa siin jedhee si cabse kana fincaanii miti akkuma dursa siin jedhe fincaanii miti surree isaa irraa baastee alatti barriitti cufuu tureyyu kana silaa kan isa madaalu ofuma manatti dhufanii dubbisitti kaasanii ayyuun takka ilkaan nurraa cabsite ayyuu maraattu ayyuu barakeena mi osoo sin ta'e maal gootu hordoftoota ko osoo sin ta'e maal gootu namni gaafa manatti dhufee dubbii sin barbaadu murteeffatan yookiin immoo murteessin nama sanirratti fudhatan maal sinitti fakkaatame micoon kun nama hin geenye wannuma jiru dubbatte abbaa manaa isheetii irratti wanta jiru dubbatte kun saanii immoo dhaqanii gaafa ayyuuni sarraatanya manaati ati sarraatanya manaati saayidoo fi saayidoon barbaade niitii sadaffaa tokko baardaarii argatiin saayidoon barbaade jedhee gaafatu ishii jette hundumayyuu egaa harkaa guurtee booda dhuma irratti fincaa fiddee itti garagarchite kanaafin in tolchite ayyuu itti xiqqaata kun itti xiqqaata of kabachiisi gaafa namni mirga keetitti bu'u atin dhiisin mirga kee of kabachiisi akkanatti bakka kanaan booda namni ayyuu maraattuu siin jedhu hin jiru bakka si arganitti ol jedhanii gadi jedhanii siif sagadu jechuudha laalakka inni sanitti jechuudha ayyuu dhiifama nuuf godhi ayyuu dhiifama nuuf godhi siin jedhu kana waan ta'eef gaarii goote wanna balleessite tokko iyyuu hin qabdu gaarii goote ayyuu bari